Shalom ayyaanni waaqayyoodhaa lafaaf biyya jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Qulqulloota saba waaqayyoodhaa kan taatan hundumti keessan akkam jirtu? Karaa yuutuubii kana sagalee waaqayyoodhaa kan hordoftan hundumti keessan akkam nagaadha? Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Egaa yuutuubii koof haaraa kan taatan sheer sabiskiraayib gochuudhaan eegalaay yoo isinitti tole immoo laayik godha. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sheer kan gootanii fi warra dhaqqabne warra bira hin geenye biraan gahuudhaa fi laayik kan gootan immoo jaalala sagalee waaqayyoodhaaf qabdan agarsiisuudhaa fi sabiskiraayib kan gootan immoo yeroo itti sagaleen kun darbuutti sagalicha akkana bira hin dabarre jechuu keessanidha. Hiika biraan gahu ana biratti jechuudha. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Warra biratti hiika biraa qabaachuu danda'a. Ana biratti hiikni isaa kanuma jechuudha. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sheeriin nama biraatiin dhaqqabsiisuudha. Sabiskiraayib gochuun immoo sagalichi yeroo hundumaan hin darbini jechuudha. Inni kun immoo laayik gochuun immoo jaalala sagalee waaqayyoodhaaf qabdan agarsiisudha. Kanarraa kan hafe ana biratti hiika biraan qabu jechuudha. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Egaa har'a ergaa qabadhee gara keessan dhufeera. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Sibiraaf mata duree jedhuuni isinitti dubbadha. Ergaa kana naannoo namoota 2,000 karaa keessaa seenaan tajaajila. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ergaa kanaan namoonni baay'een hin jajjabaatu. Namoonni baay'een humna godhatu. Namoonni baay'een gooftaa wajjiniin jireenya isaanii itti fufu. Namoonni baay'een wanti isaanitti rarra'ee isaan faana ba'e isaanitti adda ba'aa jechuudha. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagaleen kun namoota 2,000 karaa keessatti hin kadhatamaaf jechuudha. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Egaa sagalee kana akka dhaggeeffataniin nama biraadhaafis sheer gochuun isinirra jira. Nama biraallee dhaqqabsiisutu isinirra jira jechuudha. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Haleluuyaa. Gooftaan haa ulfaatu. Sibiraa yaa hafu. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maaltu sibiraa hafa laata? Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen ameen. Haleluuyaa. Inni waamicha hin qabne. Inni waamicha hin qabne. Waamicha keetti hirkatee kan ba'e sibiraaf. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Buleessa koo buleettii ko. Inni waamicha hin qabne. Waamicha keetti hirkatee kan si faana ba'e maqaa Yesuus Kiristoosiin sibiraaf. Haleluuyaa. Kiristoos gaafa si yaamu si duwwaa yaame. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Akkuma Abrahaamiin Waaqayyo kophaa isaa isa yaame. Yesuus Kiristoos gaafa si yaamu kophaa kee si yaame. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Biyya lafaa wajjin si yaamne, aadaa kee wajjin si yaamne, qomoo kee wajjin si yaamne, sanyii kee wajjin si yaamne, afaan kee wajjin si yaamne, kophaa kee si yaame. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Kotota wajjin miti kan si yaame, kophaa kee si yaame. Haleluuyaa. Waaqayyo Abrahaamiin gaafa yaamu kophaa isaa yaame. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kophaa isaa yaame. Lammii isaa keessa, qomoo isaa keessa, biyya isaa keessa, maatii isaa keessa Waaqayyo kophaa yaame. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Garuu Abrahaam fudhatee manaa kan ba'e Looxiin ture. Loox yaamicha hin qabu. Yaamicha Abrahaamitti hirkatee ba'e. Har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin inni yaamicha hin qabne sitti hirkatee kan ba'e maqaa Yesuus Kiristoosiin si biraafu. Maqaa Yesuusiin si biraafu. Maqaa Yesuusiin si biraafu. Laatiyaa mooraa laataanaa maacaalaa baariyaa boos. Si biraa hambisa Waaqayyo. Si biraa hambisa isa yaamicha hin qabne. Situ yaamame biyyi lafaa hin yaamamne. Situ yaamame rakkinni kee hin yaamamne. Situ yaamame inni si marse hin yaamamne. Situ yaamame inni baasitee sun hin yaamamne. Situ yaamame waamicha keetti hirkatee kan ba'e. Waamicha keetti hirkatee si faana kan ba'e. Maqaa caalu maqaa Yesuusiitiin si biraafu. Qabxii jalqabaati. Qabxiin inni jalqabaa waamicha keetti hirkatee kan si faana ba'e maqaa Yesuusiitiin si biraafu. Situ waamame. Kan si faana waamamin. Si faana ba'ee kan si jeequ. Si faana ba'ee nagaa kan si dhowu. Si faana ba'ee kan si dhiphisaa jiru. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin si biraafu. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Lammata. Haleluuyaa. Inni mul'ata hin qabne mul'ata keetti hirkatee kan ba'e si biraafu. Yesuusiidhaaf galanni guddaan. Lammaffaa irratti. Inni mul'ata hin qabne garuu mul'ata keetti hirkatee kan ba'e. Situ mul'ata qaba. Situ nama mul'ataati. Waaqayyo sitti mul'ate.
Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo kan mul'ate Looxitti miti. Eenyutti mul'ate? Abrahaamitti mul'ate. Loot nama mul'ata qabu miti. Mul'ata Abrahaamitti hirkatee manaa bahe. Kanaaf karaa irratti Abrahaamin jeeqe. Mul'ata Abrahaamin qabe. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Abrahaamin hin jeeqe. Inni mul'ata hin qabne si faana kan bahe. Aadaa kee fakkaatee, qomoo kee fakkaatee, maatii kee fakkaatee, fira kee fakkaatee akka Loot sitti maramee kan bahe maqaa Yesuus Kiristoosin si biraa hambiseera si biraa maqaa Yesuusin. Hambiseera si biraa maqaa Yesuusin. Laatkoota laadiyaa maaraa laafaa jaanaa baadiyyaa boos. Si biraa kaaf. Si biraafu maqaa Yesuus. Mul'ata hin qabu Loot. Mul'ata Abrahaamitti hirkatee bahe. Har'a maal inni laata? Jireenya keetti hirkatee kas jaachaa jiru. Jireenya keetti hirkatee kas jeeqaa jiru. Nagaa keetti hirkatee kas jeeqaa jiru. Maal inni laata? Si biraa hambisa Waaqayyo. Inni mul'ata hin qabne mul'ata keetti rarraa kan jiru maqaa Yesuus si biraa feera. Si biraaf ameen jetta. Yoo ameen jette sagaleen kun jireenya kee irratti hojjeta. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Seera uumamaa boqonnaa 12 dhaqxanii gaafa laaltan yaamamuu Abrahaamin argitu. Abrahaam gaafa yaamamu kophaa isaa yaamame. Loot Abrahaam wajjin hin yaamamne. Har'ee mul'ata keetti rarree kan bahe maqaa Yesuus si biraafu. Ameen. Haleluuyaa. Macaafa Ruut keessa boqonnaa tokko irra dhaqxanii gaafa laaltanii boqonnaa tokko keessa dhaqxanii gaafa laaltanii Ruut Noamii Orpaa agartu. Orpaan mul'ata hin qabdu. Mul'ata Ruutitti rarra'aa jirti. Ruuti Noamii biraan hin hafu. Waaqni kee waaqa kooti. Biyyi kee biyya kooti. Iddootti jiraattonis nan jiraadha. Jetteeti Ruuti mul'ataani kan ishiin Noamii duuka deemaa jirtu. Orpaan garuu Ruutiin laalteeti malee ishii keessa mul'anni hin jiru. Kanaaf karaa keessee biraa deebite. Karaatti biraa deebite. Murtoon ishii ammuma karaatti ture. Murtoo cimaa miti kan ishiin murteeffatte. Ruutiin laaltee deemti. Ruuti mul'ataan deemaa jirti. Ruuti nama mul'ataati. Ruuti waatutti mul'ate. Waaqni Noomii waaqa Ruut akka ta'u. Biyyi Noomii biyya Ruut akka ta'u. Iddoo Noomiin jiraattu Ruut akka jiraattu. Itti mul'ate. Orbaatti garuu mul'anne. Biraaftee deemte. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hin deebite karaadhaa. Har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin mul'ata kan hin qabne kan si faana bahe si biraafu maqaa Yesuusiti. Hambiseera si biraa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Boleessa koo boleettii koo waan mul'ata hin qabne rarraafattee kan deemtu. Mul'ata keetti rarraastee kan deemtu. Obbiraa hambisi. Abrahaam Looxiin ofii isaatii obbiraa hambisi. Har'a wanta baay'ee Waaqayyoo miti kan si biraa hambisu. Situ obbiraa hambisuu qaba. Situ obbiraa hambisuu qaba. Abrahaam akkasittiin jedhe Looxiin na biraaf jedhe. An nama mul'ataati. Waaqayyoon awwaamamee bahe na biraaf jedhe. Obbiraa hambise. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gaafa obbiraa hambisu immoo filannoo kenneef. Maal jedheen karaa barbaadde fudhadhu yoo dandeesse yoo barbaadde dachee magariisa yoo barbaadde lafa onaa kan yoo barbaadde karaa barbaadde fudhadhu jedheeti filannoo kenneef. Sababbiin isaa gaafa filannoo kennuuf kana Abrahaamoo maaliin jiraachuu barbaade? Isaaf filannoo gaafa kennu kan barbaadde fudhadhu waan barbaadde fudhadhuuti bayi gaafa jedhuun ofii maaliin jiraachuudhaaf? Dachaa Yordaanosiin gaafa inni qabate inni immoo bishaan gaa'ee isaa argachuudhaaf ilaala. Inni lafa onaa keessa jiraachuudhaaf. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Ilaala sittani maa dhaga'i namni mul'ata waan mul'ate waan argame ilaala miti waan gadaa hin mul'anne ilaala. Abrahaam dachee magariisa miti kaayyoon isaa mul'anni isaa dachee magariisa kana miti mul'anni isaa wanta amma mul'ate miti mul'anni isaa isa boruuti. Namni mul'ataa waan boruu laala sammaatii miti. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen ameen. Haleluuyaa. Namni mul'ata
haalota laalee miti kan murteessu. Namni mul'ata haalota laalee miti kan abdii kutatu. Namni mul'ataa fageessee ilaala. Abrahaam fageessee waan argeef waan barbaade fudhadhu deemittiin jedhe. Haaleluyyaa. Mul'ata qabaadhaa maqaa Yesuusiin. Mul'ata qabaadhaa maqaa Yesuusiin. Sibiraa funni mul'ata hin qabne. Sibiraa funni mul'ata hin qabne. Obbiraan bisi obboleessa obboleettii ko. Qomoo kee fakkaatee, sanyii kee fakkaatee, fira kee fakkaatee, obboleessa kee fakkaatee, nagaa fakkaatee kas duuka bu'e. Garuu nagaa keenya achaa kan jiru, eebba keenya achaa kan jiru, dafqa keenya achaa kan jiru. Maqaa Yesuusin sibiraa fun jedhe. Qabxii sadaffaa. Inni kakuu hin qabne kakuu keetti qabatee manaa kan ba'e. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Inni kakuu hin qabne kakuu keetti qabatee kan ba'e sibiraa fun jedhe. Abboo biraan bisi kakuu kan hin qabu. Loot kakuu hin qabu. Orbaan kakuu hin qabdu. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hin hafte hin deemte. Loot kakuu hin qabu. Abrahaamtu kakuu qaba. Haaleluyyaa. Abrahaamtu kakuu qaba. Yoo gatame iyyuu kakuu qaba. Yoo irraanfatame iyyuu kakuu qaba. Yoo kan jibbame fakkaate iyyuu kakuu qaba. Yoo kan abdii hin qabne fakkaate iyyuu abdii qaba. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Abrahaam osoo kakuu qabuudha. Kan rakkate, kan beela'e, kan dhiphate, kan wanti baay'een isarra ga'e, kan dukkaana keessa jiraachaa ture nama kakuu qabuudha. Yoo kakuu sirra jiraate baatu sitti ulfaata. Yoo kakuu sirra jiraate baay'ee ari'atamta. Yoo kakuu sirra jiraate baay'ee jibbamta. Jibbamuun kee, ari'atamuun kee, reebamuun kee milikkita kakuun sirra jiraachuuti. Dhaqaatii ilaalaa Yoosefiin. Yoosef kakuu Waaqayyoo waan irra jiruuf hamma gurguramuutti, hamma mana hidhaatti galfamuutti, hamma boollatti gatamuutti ga'e. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Nama kakuu sobaan gurguratu, nama kakuu sobaan gurguratu, nama kakuu sobaan mana hidhaatti galchu. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Wanni ati ittiin kasasamaa jirtu, wanni ati ittiin reebamaa jirtu, wanni ittiin sirratti ka'anii dhugaa oo fakkaate iyyuu kan dhugaa hin taane laaltee abdiin kutati. Maaliif asiniin jedhe Yoosefiin haati manaa Phooxifaaraa uffata isaarraa hambifatte na wajjiniin ciise ittiin jette. Inni waliin ciiseera, waliin hin ciifne. Ragaa garuu qabdi moo hin qabdu? Ragaa hin qabdi. Ragaan ishii maalinni uffaticha isaa qabatteerti. Waliin ciisee qabatteere. Lakki waliin ciisee hin qabanne. Sobdeet uffata isaa baattee eeggatte. Sobaan uffata isaa qabatte. Inni ishee faana hin ciifne. Inni ishee faana hin sagaagalle. Sobaan qabatte. Uffata isaa ishee harkatti kan arge hundumtu murtee kana laachuu danda'a. Wajjin ciiseera laachuu danda'a. Maaliif? Wanta qabatamaa of harkaa qabdi waan ta'eef. Ilaa ragaa qabatamaa kasasamaa yoo jiraattan iyyuu dhugaan keessa yoo jallate iyyuu firdiin keessa yoo jallate iyyuu gaaf tokko mataa taata abdiin kutate. Waaqayyo gaaf tokko irra si'aansa. Gaaf tokko dhugaan kee mul'ata. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dhugaan kee gaaf tokko mul'ata siin jechaa jira. Har'a kasitti baay'ate rakkinni, har'a kasitti baay'ate sobni, sobaan mo'amtee kan jirtu, sobaan gadi qabamtee kan jirtu, dhugaan kee kan awwaalame, firdiin kee kan jallate sitti namaa dhaga'i. Kan keetu caala. Kan keetu caala. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Guyyaa tokko Waaqayyo si yaadata. Guyyaa tokko Waaqayyo ol si kaasa, ol si baasa. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kakuu kan hin qabne kakuu keetti qabatee kan ba'e of biraa hambisi. Waaqayyo si biraa hambisa. Si biraa hafuu maqaa Yesuusin. Si biraa hafuu maqaa Yesuusin. Qabxii sadaffaadha. Kakuu keetti kan qabate si faana bahe. Kakuu kan hin qabne kakuu keetti kan qabate. Ati nama kakuuti. Kakuu keetti rarra'ee kan eebbifamaa jiru. Kakuu keetti rarra'ee kan nyaachaa jiru si biraa hafu. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Qabxii arfaffaa. Inni abdii hin qabne. Inni abdii hin qabne. Abdii keetti baxxanee kan ba'e si biraa hafuun jedhe. Qabxii arfaffaa. Inni abdii hin qabne. Loot abdii wayiyyuu hin qabu. Abdii wayiyyuu hin qabu. Wanni inni abdateetoo Abrahaam faana ba'e hin jiru. Abrahaam garuu eenyuun abdatee maatii isaa, qomoo isaa, biyya isaa, lammii isaa dhiisee ba'e Waaqayyoon abdatee ba'e. Namni kun Waaqa abdateetii miti kan inni ba'e. Abdii wayiitu iyyuu hin qabu. Abdii Abrahaamitti hirkatee ba'e. Har'a abdii keetti hirkatee kan ba'e baasuuf mana keeti. Baasi jireenya kee keessa. Waaqayyoof kan hin taane.
wanta waaqayyoon jaalan baasii bira hambis bira Yesuusidhaaf galanni guddaanatu sibiraafu maqaa Yesuus abdii kan hin qabne abdii keetti rakarrarra'e abdii kan hin qabne abdii keetti kan maxxan hambis bira sibiraafu maqaa Yesuus abdiin qabu loot abdiin qabu abdiin qabu abdii Abrahaamitiin manaa ba'e Abrahaam abdiin isaa Waaqayyo loot abdiin isaa maaliin hin jiru namni abdii hin qabne bakkuma laalee filata bakkuma dachaa Yordaanos naannoo Sodoomiif Gomoraa dhaqee gaafa buufatu abdii nama qabu miti wamatti mul'atte qabata namni abdii hin qabne wama arge qabata namni abdii hin qabne wama arge irratti lafadhaa wama argate irratti lafadhaa namni abdii hin qabu namni abdii qabu moo noo jedha ay kiyya kanaa miti namni abdii qabu kiyya kanaa miti maaliif waan abdachaa jirutu jira ka abdiin kee Yesuusin dhufan jedhe haleluuyaa rakkina sitti hammaate balaatu sitti hammaate jireenya keetu jeeqame nagaa dhabde boqonnaa dhabde dhagay abdiin kee dhufa inni boqonnaa sii kenna inni ati eeggachaa jirtu Yesuus gaaf tokko gara jireenya kee dhufa gara mana kee dhufa Yesuusidhaaf galanni guddaanatu sagalee kanaan Waaqayyo namoota baay'ee hiika sagalee kanaan Waaqayyo namoota baay'ee hidhaa isaanii ciccira sagalee kanaan namoota baay'ee Waaqayyo lafa isaanitti kufanii hin kaasee dhaaba sagalee kanaan namoota baay'ee Waaqayyo jilba isaanii jabeessa sagalee kanaan namoota baay'ee Waaqayyo macca dukkanaatti birmaduu baasa Yesuusidhaaf galanni guddaanatu ameen haleluuyaa dursee irratti kadhadheetan akkanaan kanan dubbachaa jiru dursee Waaqayyoon naaf Waaqayyotu na keessatti gannaqe sagalicha Yesuusidhaaf galanni guddaanatu ofirraa kaasee miti kana naasaa jiru dhaloota biraan naa gahinaan jedhe Waaqayyo baqqanatti laate Waaqayyo Yesuusidhaaf galanni guddaanatu ameen jettee narraa fudhattee taanaan isa Waaqayyoonatti kenne ameen jettee fudhattee taanaan siif ta'eera maqaa Yesuusitiin siif ta'eera maqaa Yesuusiin siif ta'eera maqaa Yesuusiin siif ta'eera maqaa Yesuusiin inni abdiin qabne abdii Abrahaamitti maxxanee Loox manaa ba'e gaaf tokko Abrahaam ijji isaa baname ijji kee banamu jedhe ijji kee banamu gaafa ijji banamu isa eebba kee nyaatu isa nagaa kee nyaatu isa mul'ata kee nyaatu arguu jalqabda siif haa ta'u qabxii shanaffaa inni karoora hin qabne karoora kee kan nyaatu sibiraa yaa hafu inni karoora hin qabne karoora kee kan nyaatu wama karoora wayituu hin qabu Looxiin solaalta karoorri waanuma karoora wayituu hin qabu karooruma wayituu Abrahaam garuu karooraan deema karoora qaba Abrahaam karoora qaba galma qaba Abrahaam Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u akkasumaanii miti kan kanaa kan bahe akkasumaanii miti kan deemu akkasumaanii miti kan jiraatu karooraan jiraataa jira Abrahaam karooraan jiraata Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u karoora Abrahaamitti hirkatee bahe Loox har'a karoora keetti hirkatee kan si faana bahe maqaa Yesuusiin sibiraa hambiseera maqaa Yesuusiin sibiraa hambiseera maqaa Yesuusiin ijji keessan haa banamu gaafa san isa karoora keessanitti maxxanee eebba keessan nyaatu isa karoora keessanitti maxxanee kan keessan kan ta'e kan nyaatu simbiraaf sin nyaachaa kan jiru sin elmachaa kan jiru isin xuuxaa kan jiru maqaa Yesuus simbiraafuun jedhe shaakraa daanaa maatiyaa baaraa laafaa jaalaa baadiyyaa boos haleluuyaa karoora hin qabu Loox karoora hin qabu karoora keetti hirkatee bahe karoora Abrahaamitti hirkatee bahe har'a Loox kan ta'e jireenya keetti hirkatee kan jiru karoora keetti hirkatee kan jiru sirraa adda haa ba'u maqaa Yesuusiin sirraa adda haa ba'u haleluuyaa Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u jaaffaa inni abjuu hin qabne abjuu keetiin kan jiraatu sibiraaf abjuu iyyuu hin qabu wanni inni arge tokko iyyuu hin jiru waan Abrahaam argeen abjuu Abrahaam argeen bahe Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u ameen nabjuu qabne abjuu Abrahaam argee bahe Waaqayyo gaafa ija Abrahaam banu Abrahaam na biraa deemi abjuu wayituu hin qabdooti na wajjin dhaaluun siif hin ta'u na wajjin jiraachuun siif hin ta'u faayi na biraa jedhee Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u yoo ijji baname akkas ta'a baqqe maqaa caalu maqaa Yesuus Kiristoos ijji keessan haa banamu
ejji keessanaa banamu, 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 ejji keessanaa banamu. Maqaa Yesuus Kiristoositiin banamuun ijaa isiniif haa ta'u. Gaafa san isa isin nyaachaa jiru hin agartu. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Isa abjuu hin qabne abjuu keessanitti maxxanee isa abjuu hin qabne abjuu keessanii kan jiraatu Waaqayyo isinirraa adda baasu. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Isinis ofirraa adda baasaa. Ofirraa adda baasaa. Torbaffaa inni jireenya hin qabne jireenya keessanitti rarra'ee kan adeemu isin biraaf. Jireenya hin qabu. Jireenyi eenyudha? Waaqayyoodha. Jireenya isa ta'e Waaqayyoon qabatee deema Abrahaam. Yaalaa diyaabos. Jireenya isa ta'e Waaqayyoon qabadhaa deemaa bara keessan guutuu. Jireenya isa ta'e Kiristoos Yesuusitti maxxanaa deemaa bara keessan guutuu. Looti garuu jireenya isa ta'e tokkoyyuu hin qabu. Jireenya wayituu hin qabu. Eenyutti rarra'ee deema? Jireenya Abrahaamitti rarra'ee deema. Jiruu Abrahaamitti rarra'ee deema. Har'a jiruu keessanitti kan rarra'e, kan jiruu sin dhoowwe, kan sin jeeqe, kan nagaa sin dhoowwate, maqaa caalu, maqaa Yesuus Kiristoos isin biraafu. Maqaa Yesuus isin biraafu. Maqaa Yesuus isin biraa hambiseera. Maqaa Yesuus isin biraa hambiseera. Maqaa Yesuus isin biraa hambiseera. Tikatos radonamas rikatalabajanaama diabos. Hallelujah. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Qabxiiwwan torban kana eegalaallee nagaa Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan. Qabxiiwwan itti aanu yeroo taanu keessatti immoo Waaqayyo na gargaaraa nan dhufa jechuudha. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo irraayis bakka wal ilaallu waan qabduuf yeroo kootti fayyadamuudhaaf ani jechuudha. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Sagalee kana Waaqayyo waan hojjetu qaba. Waan hojjetu qaba. Waa hojjeta. Adaraa keessan sheer godhaa walii daddabarsaa. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Isitti maxxane Waaqayyo si biraa hambisa. Isa si daangessuudhaan mul'ata kee isa si daangesse mul'ata kee qabe Waaqayyo si biraa hambisa. Isa dafqa kee nyaatu isa dhiiga kee dhuguudhaaf yaadu Waaqayyo sirraa kaasa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen ameen. Sirraa kaasa. Sirraa kaasa. Isitti maxxane Waaqayyo si biraa hambisa. Isa si daangessee mul'ata kee qabe Waaqayyo si biraa hambisa. Isa dafqa kee nyaatu isa dhiiga kee dhuguudhaaf yaadu Waaqayyo si biraa hambisa. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen ameen. Kutaa macaafa qulqulluu keessaa Isaayyaas 62:8 akkas jedha. Waaqayyo irree isaa isa mirgaa isa cimaa ol kaasee maqaa Yesuus Kiristoos irree Waaqayyo waa'ee keetiif ol haa ka'u. Harki Waaqayyo waa'ee keetiif ol haa ka'u. Irreen Waaqayyo waa'ee keetiif ol haa ka'u. Jiruu keetiif, maatii keetiif, biyya keetiif irreen Waaqayyo ol haa ka'u. Waldaa keetiif irreen Waaqayyo ol haa ka'u. Karoora kee, mul'ata keef, kakuu keetiif, abdii keetiif irreen Waaqayyo ol haa ka'u. Irreen Waaqayyo ol haa ka'u. Waaqayyo irree isaa isa cimaa ol kaasee maaltu ta'a? Irreen Waaqayyoo inni cimaan yoo ol ka'e maaltu ta'a? Si'achi diinni kee midhaan kee akka nyaatu hin godhu. Diinni kee midhaan kee akka nyaatu hin godhu. Maal inni laata? Maal inni irra kas jalaa nyaatamaa jiru? Jireenya keetu nyaatamaa jira. Nagaa keetu nyaatamaa jira. Midhaan keetu nyaatamaa jira. Dafqa keetu nyaatamaa jira. Maal inni kas jalaa nyaatamaa jiru? Kakuu keetu nyaatamaa jira. Mul'ata keetu nyaatamaa jira. Abjuu keetu nyaatamaa jira. Waaqayyo irree isaa isa cimaa ol kaasee rukutee si biraa deebisa. Rukutee si biraa deebisa. Rukutama maqaa Yesuus Kiristoos. Eebba ijoollee kanaatti rakkattanii kan jirtan. Nagaa isaanitti rakkattanii kan jirtan. Sagalee kana kan dhaggeeffatan. Dubbii kana kan dhaggeeffatan. Lallaba kana kan dhaggeeffatan. Kallattii kamiin yaa Waaqayyo gooftaa. Ergaan kun kan isaan dhaqqabu. Yaa Waaqayyo eebba isaanitti rarra'ee kan jiru. Nagaa isaanitti rarra'ee kan jiru. Mul'ata isaanitti rarra'ee kan jiru. Abjuu isaanitti rarra'ee kan jiru. Maqaa Yesuusin biraan biseera. Biraan biseera. Biraan biseera. Biraan biseera. Biraan biseera. Hafi biraa maqaa Yesuusiin. Hafi biraa maqaa Yesuusiin. Hafi biraa maqaa Yesuusiin. Lammaffaa Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaa. Daadhii wayinii kee isatti dadhabdee hojjette ormi akka dhugu hin godhu. Ormi
dadhabbii kee hin dhugu. Ormi dadhabbii kee hin nyaatu. Yesuusidhaaf galanni guddaa. Diinni midhaan kee hin nyaatu. Yesuusidhaaf galanni guddaa. Hagammaatti dafqa kee kan nyaatu, nagaa kee kan nyaatu, jireenya kee kan nyaatu, maallaqa kee kan nyaatu, kakuu kee kan nyaatu, mul'ata kee kan nyaatu, abjuu kee kan nyaatu, abdii kee kan nyaatu, nagaa kee fayyaa kee kan nyaatu. Maqaa Yesuus Kiristoos har'a billaan Waaqayyoo isaa nyaatu. Har'a billaan Waaqayyoo isaa nyaatu. Har'a billaan Waaqayyoo isaa nyaatu. Yesuusidhaaf galanni guddaadhaa ta'u. Shaakraa daanaa maatee laabaa diiyaaboos. Haaleluuyaa. Kutaa tokkos ni dabaleetan xumura akkasidha. Aadnan warra miidhamanii si bira haa ga'u. Aadnan warra miidhamanii si bira haa ga'u. Aaduu miidhachuu iyyi warra miidhamanii si bira haa ga'u. Garbichi Waaqayyo si bira haa ga'u. Itti dabalee immoo akkasidha. Irree kee isa cimaadhaan warra du'iitti faradame ati hambisi. Yesuusidhaaf galanni guddaadha. Irree kee isa cimaadhaan warra duutitti faradame ati hambisi jedhe Waaqayyo. Ati hambisi Waaqayyo jedhe. Eenyu jedha? Daawit. Faarsaa Daawit. Faarsaa Daawit. 79:11. Warra duutitti faradame, warra murtiin du'aa itti laatame, warra firdiin du'aa itti laatame ati hambisi jedhe. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaadha. Si hambisa Waaqayyo. Du'a jalaa si hambisa Waaqayyo. Murtee diinaa jalaa si hambisa Waaqayyo. Karoora diinaa jalaa si hambisa Waaqayyo. Labsii diinaa jalaa si hambisa Waaqayyo. Du'a garmalee jalaa si hambisa Waaqayyo. Adagaadhaan bal'ii adda addaa jalaa Waaqayyo si hambisa. Isa jireenya kee irratti, isa bara kee irratti, isa nagaa kee irratti, isa maatii kee irratti, isa biyya kee irratti, isa waldaa kee irratti karoorfame karoora diinaa jalaa Waaqayyo si hambisa. Maqaa Yesuusiin hafuun siif haa ta'u. Jalaa ba'uun siif haa ta'u. Jalaa ba'uun siif haa ta'u. Jalaa ba'uun siif haa ta'u. Karoora diinaa jalaa, ergaa diinaa jalaa, labsii diinaa jalaa maqaa Yesuusiin jalaa ba'i. Maqaa Yesuusiin jalaa ba'i. Maqaa Yesuusiin jalaa ba'i. Maqaa Yesuusiin jalaa ba'i. Jalaa ba'uun siniif haa ta'u. Jalaa ba'uun siniif haa ta'u. Jalaa ba'uun siniif haa ta'u. Karoora diinaa sin irratti hin ta'in. Labsiin diinaa sin irratti hin ta'in. Akeekni diinaa sin irratti hin ta'in. Ergaan diinaa sin irratti hin ta'in. Isin irratti hin ta'in maqaa Yesuusiin. Isin irratti hin ta'in maqaa Yesuusiin. Jalaa baa, jalaa baa, jalaa baa, birmaduu baa, birmaduu baa, nagaa taa, hiikamaa, hiikamaa, hiikamaa. Yesuusidhaaf galanni guddaadha. Ameen, ameen, ameen. Waaqayyo sinaa eebbisu. Barri keessan kan eebbifameedha. Sagalee kana qabadhee karaa keessatiin namoota baay'eedhaan waan isinii kadhadhuuf, namoota baay'eedhaaf karaa keessaa sagalee kana waan isiniif erguuf, karaa keessaa sagalee kana waan isin dhaqqabsiisuuf, namoonni sagaleen kun isin dhaqqabe, sagaleen kun ergaa keessanii. Namoota 2,000dha. Namoonni 2,000 kun sagaleen kun kan isin dhaqqabe Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ergaa keessaniidha. Ergaa keessaniidha. Ergaa keessaniidha. Harkaa isin baasa Waaqayyo. Jalaa isin baasa Waaqayyo. Isin biraa hambisa Waaqayyo. Ergaa diinaa isin biraa hambisa. Dubbii diinaa isin biraa hambisa. Karoora diinaa isin biraa hambisa. Isa mul'ata hin qabne, isa abjuu hin qabne, isa kakuu hin qabne Yesuus Waaqayyo abbaan keessan isin biraa hambisa. Birmaduu baatu. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dubbii Waaqayyootu gara keessan dhufa. Yaada Waaqayyootu gara keessan dhufa. Karoora Waaqayyootu gara keessan dhufa. Karoora diinaa isin biraa hafan jedhe. Gooftaan sinaa eebbisu, eebbifamaa guddaa akkasin jaaladhuu fi akkasin kabaju isinuu gaarii gootanii toobeettu. Obboleessa keessan gammachuu urgeedha. YouTubii koo share subscribe gochuu akkasumas like gochuu hin dhiisinaa. Kana gochuun akkuma jalqaba isinitti hime warra kaan dhaqqabsiisuu sagalechi nan darbiin jechuu jaalala sagalee qabdan agarsiisuu keessaniidha. Kanarraa kanaaf ergaa biraan qabu. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gooftaan sinaa eebbisu barri keessan kan eebbifame haa ta'u. Lakkoofsa bilbila kootii 9,12,99,10,49 yoottan na argachuu dandeessu. Ayyaanni Waaqayyoo lafa jirtan, biyya jirtan, gola jirtan, haala keessa jirtan keessatti isiniif haa baay'atu. Gooftaan sinaa eebbisu, eebbifamaa. Shaaloom, shaaloom, shaaloom. Waaqayyo sinaa eebbisu, eebbifamaa. Ergaa kana daraa keessatti hin dagatinaa. Hin dagatinaa. Irra deebi'ee isinitti himaa. Torban isaa irra deebi'ee isinitti himaa. Inni waamicha hin qabne waamicha keetti qabatee kan bahe si biraaf. Inni mul'ata hin qabne mul'ata keetti qabatee kan bahe si biraaf. Inni kakuu hin qabne kakuu keetti qabatee kan bahe si biraaf. Inni abdii hin qabne abdii keetti maxxanee kan bahe si biraaf. Inni karoora hin qabne karoora keetti maxxanee kan bahe si biraaf. Inni abjuu hin qabne abjuu keetti maxxanee kan bahe si biraaf.
inni jireenya hin qabne jireenya keetti maxxanee kan ba'e si biraaf Yesuusinaaf galanni guddaan haa ta'u si biraa hambisa Waaqayyo gooftaan sinaa eebbisu. Shalom, shalom, shalom.